Maqaan koo Israa'el Dinagdee jedhama. Gaheen hojii kooti hojjetaa misooma hunda godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee aanaa ol maraa ganda barfataa lammaffaati. Egaa yeroo ammaa akkuma beekamu qonnaan bulaan keenya sanyii yookaas midhaan qabu facaasee xumuree jira. Midhaanni kun biqilee haramaa geera sababa ta'eef dirqama qonnaan bulaan keenya oomishaaf oomishtummaa isaa dachaan dabaluuf haramaa isaa sirriitti to'achuu qaba. Sinan dursee ka? Dursee nas gee? Egaati egaa ganamaan beellama keenya raawwachuudhaaf dhufnee jirra. Isinis baga nagaa nuuf ta'an jechuun barbaada. Kanaaf har'a gara ooyiruu obbo Tulluu deemne akkamittiin ooyiruun yookaas immoo midhaanni dheedhii jechaadha baaqelli akkamittiin akka haramamu waliin deemnee haa ilaallu. Barbaachisaa dhagaayi. Jabaadha. Eshi gabaree jechuun hoo haramate. Egaa facaasanii otoo hin haramin otoo sirriitti hin kotkotin oomisha gaarii hin argadha jechuun soba. Dhugaadha. Waan hin yaadamnedha jechaadha. Dhugaadha kun dhugaadha. Egaa baay'ee gaariidha obbo Tulluu. Ooyiruu keessan keessaati guyyaa irraa kan nuti ilaalaa jirru yookaas immoo daawwachuu waan dhufe baaqelaadha. Isin immoo karoorri keessan haramaas haramuudhaaf karoorfattanii jirtu jechaadha. Mee egaa lafa keessan eega seeraan bulleessitanii facaastanii kana booda amma waanti isin eeggatu haramaadha. Haramaa mee maaliif barbaachisaa? Barbaachisummaan haramaadha maal seeta callaa gaarii argachuudha. Kan biraatiin nuti callaa gaarii argachuudha. Haramaa jechuun wanta callaa argachuudha amalu jalaa wanta nu jalaa nyaatuuf wanta miidhaa nu jalaa ga'uuf kanaaf dirqama haramuu qabna. Kanas gisee hin jedhu duraan dursee harkaan haramna harkaan haramadha jechuudha. Yeroon harkaan harameen booda mooyyuu kutkochaa waan adda addaa kutkottu jechuudha. Yookiin immoo gasuullee qabannee kana kana callaa irratti callaa gaarii hin arganna jechuudha gisee harame. Yookaan haramuu baatee haramaadha nyaatama waan adda addaa ta'a ilbiisonni wanni adda addaa itti namu kanaafu callaa isin argannu baduullee danda'a. Haramaan egaati yoo midhaan keessan qabate oomisha keessan hirrisuu isaa jechaadha. Itti amantaniittu. Kanaaf midhaan haramuun barbaachisaa. Bu'aa qabaa jechaadha. Baay'ee. Egaati obbo Tulluu midhaan haramuun bu'aa qabaachuu isaanaaf ibsitanii jirtu. Mee midhaanni haala akkamiin haramama? Meeshaa maaliitti immoo fayyadamnee midhaan keenya haramna? Duraan dursee maayidhaan haramama harkaan hin harama duraan dursee jechuudha. Sanaan booda mokotkochaa waan adda addaa. Kotkottu gasuullee barbaachisaadha. Kana kanaan gisee jala deemanii yoo tuqan callaa gaarii argamaa jechuudha. Kana kana wanti ittiin haramamu. Egaa obbo Tulluu waan bareedaa naa kaasanii jirtu haalli ittiin haramaa to'achuu dandeenyu harkaan gasoodhaan qorichaan jettaniidha. Mee oomisha keenya dachaadhaan dabaluudhaaf isa kana keessaati mala kamitti yoo fayyadamne bareedaa taatanii yaaddu? Gaariidha egaa maal seetan amma asirratti maayidhaan dhoggaa haramame maayidhaan gisee haramame bu'aan gaarii argame callaa gaarii argame ittanimiti asirratti duraan dursee harkaan haramuun barbaachisaadha. Harkaan gisee haraman waan hundaaf gaarii kanarratti immoo dabalataan jira mokotkochaa kana gasoo kanaan hoggaa asirratti shoggoran bu'aa gaarii callaa gaarii kennaa jechuudha. Kanaaf keechattu duraan dursanii harkaan gisee hunda guyyaa isaa ilaalanii jala deemuun bu'aa gaarii buusa. Egaa harkaan haramtaniin booda shoggortu jechaadha. Baay'ee bareedaadha. Egaati obbo Tulluu mee baaqelaa kana facaastanii guyyaa meeqa booda kan isin haramtan? Egaa maal seete guyyaa meeqa jechuun gaariidha. Torbee lamaan booda jechuudha. Margee akkuma gurra lama godhateen booda yeroo hunda hordoftiin barbaachisaadha. Qonnaan bulaa facaasee galuun qabu. Eega facaasee guyyaa guyyaadhaan laaluu qaba. Sanaan booda torbee lamaan booda shoggoruu qaba. Hoo'i hordofii irraan cinni godhaa jechaa? Akka barbaachisaadha. Hoo kana ta'e callaa gaarii argata. Homaa rakkoon ilbiisni adda addaa ta'e nyaatu jechuudha baaqelaa kana. Mee egaa obbo Tulluu harkaan gasoodhaan jettaniitu. Egaati meeshaa tokkoon isin irratti argaa jira. Meeshaan nama harka keessan irratti argaa jiru kun ittiin haramuudhaaf nu fayyada? Kanallee hin fayyadu. Duraan dursee ganama boroo ba'ee tanan madabii tokkoon tolchaanii tureeyyu. Biqiltuu wayii facaasuudhaafan isaan hojjedhee tanan asumaan immoo iddoo kana dhufee jechuudha. Yeroon manatti galdhabee tanan kanumaan qabadhee as gore malee kunillee baay'ee kana faayidaa hin qabu. Egaati harkaan mee haala akkamiin akka haramaa kana haramtan otoo natti agarsiistani? Isinitti nagarsi rakkoon qabu.
Gosa minan edi ke sa chat baqela dafi atari man barbaachisu edan ilal isin kana mal jettu ay namni kenya dalbe numa jeru garu barbaachisa arama aramu male minan kame yutanan buan injiru garu namni kenya baqela kamaat ilal jiru amma kana baqeli garu barbaachisa da nama kenya baaye baqeli barbaachisa wante fam namni ken ugechar gorsa dada argate jiru amma kana minan baaye arama barbaachisa ke chatto baqeli bata aramu male mishisa huma ergamu yechu arama baqila kana ga tochu dafi jelqaba kas ne jecha qopi la farra ga ne ga filallu malgochu ke duran ruse malgoru da qonna tochu da naman qonna tochu da qonna sratan gargalchani bilchechu da gargalchaten bodam woyu maror baqisa yaw irosa igatenra wotani facasu da inna irga face embod akuman rot sinjeresan torbe la mambod malgoru da kar arama et kala ma tribuda ina ramama hillallama inshogroma wana dadda ogan kibka be goro min bod inno ji amboda baka ina baba sanin bora abara na enyi mo fitindech ina kasakasit kuni barbaki sa roga kasawbat challa gari argachu ne jiro na bonni kyenye irobayi armati wayna manef araman barbaki sa da challa gari na makenne gizi armatan baka achu qonnam bulan kyenya amma irobayi malje de setan midan edi wolqabate qopi la farra gafa kam nilallu qopi la farra ma kenyo tochu daf isa murte sada tani kanatif gafa bagla facasan marsa ma to ko fa qotani yero ma sana facasu menni kuni sin gari mo gari mite tani lalto qonna ambulan kenyo malte se te gafa ma na gafa te fi hubanno dabi se kuni baqela akka wan gari ti lalu dis tan hubanno dabi sarra male namo to ko kuma jette kana gidma to ko sin jere durati lenga na ko yira ini tirfi e bal ko te kaste damale challa in argatun jur garu randu sani faidan arama fira tisu fi challa gar argachu da la fagaraga galchani ko tuda iro da iro te garaga galchani ko tani 50 da nakasit buwa gari in argama arama ni mo aramamnan challa gari su challa gudda targama ajachu da qonnam bulan tokko omisha fo mishtu ma sa dachan da baluf technology gutu te tifaye demu qaba jenne lenjo kanu banno sini bla cha turre sirri technology ke sati midan sararan fajasun sato ruga isinis kan le injiratti batayirtu echa ega mesni bagla ke sangana ro na jiru sararan fajal isin sakana kamtin lat sararan fajasun faidan san guddan tokko ro aramnu alinu fi mijata echa ke sedemu da boy boy sa ke sa echa harama haramnu karalle ke sa funanne boy boy guddu sa ke nya echa mesin kana saaba sararan fajasta injire fa kamtin lat rugada amma gorsi ogechino kenusi baaye wambuwa ka fachasa ti sarkini akbuwa gari ka fusara fachasun ya ta mare barna kana tikko ana kanami de manni e bokkeni roda wantana robine e sarara fachasun dande garu sarara fachasun buwa gudda ka hoji fille baaye kanami toru tok arama madabi ragudu e boir ragudu e lukke jalle de mani aramuda namai tar gize sarara fache garu kunam mazimje ne duda da fachasun kun hojin sa sirrimu tarakkinuma sanyir manyano ne barbarna kan sababa rom ne tikko dubat ne jalafe bitin sinemale bitin sun buwa ba yin kabu garu sarri ba e buwa kab sanacha alacha sarara fajasu ba e gari e ga butullu guja arra garo oiru ke sene kana dumne dawochu daf isinis bakkanati no yedani min anke sanganas bifakana aramu ke sanitif gudda ba e galato ma kaba jama ne jira daga nola jaba daga eshi
aku mama botulun fanu fkasan harama tochudaf jelqaba kanu tigochu qamnu jelqaba ichado qopila farra kasne sirit lafakenye bullesu qam yo lafakenye bullesine sirit facasne boda araman bikile minan kenye dalu ndendu omshe kenyes irusu ndendu ichado achu manise gati kani yorobaye qonnam bulan kenye dagachun qamne kanisan ojiro ocean nusguya guya tikam barsisa ollu midan bitine sani facasura sararan facasu turre buaqab kanjeru qonnam bula kenyaf ubannola chafi turre amma sala chafi jira sichis jabinan gara fulduratti ubanno kana lana fi echad undi qonnam bula kenya sararan facasu akka amale fatu ega facase embo demo kotkote jero yero techad toyi fordofi masasatif gochu akani qabu ubanno ga ala nafi echad qonnam bula kenyaf yero baye qonnam bula kenya kanjedan midan ede echad kana ka baqila fi atara in facasu male naraman isan kan araman in barbaachi suid ilalcha kana qonnam bula kenya kesa jijjire echad akka san araman tasibna dabalatan mo midan kana midama edi kana echad baqila fatara sararara ko midan kani akka san facasanif ubanno ga ala naf ga qonnam bula kenya ga haramatochu daf jelqaba sirit redde be qotu qab ega qote facasen bodemo torballa mayo kan bulti kudashan gafa gutu haramasa sirriti aramu qabaychal sirritarame tochu qab ega kana godem boda omishafo misumansa dechan dabalu kan dandawchal ega gudda baaye galatoma isininje churwal Yada badizi mamu abadiki gudada benda madizi nabu anda badizi wa yada badizi mamu